Gobazii koo, waan sitti makoottu. Yoo callifte shakkamaa taata. Yoo dubbatte yakkamaa taata. Yoo fiigde maraatuu siin jedhu. Suuta jettu immoo raatuu siin jedhu. Akka tasaa ta'ee yoo huuqqatte xuuxamaa siin jedhu. Akka carraa ta'ee yoo furdatte immoo muudamaa siin jedhu. Yoo teesse wayyaa fixxaa, yoo deemte immoo kiyyoo lixxa. Wayyoo wayyoo! Biyyi lafaa kun immoo dhugaa jalaa teessoo fuudheet sobaaf tulluu qajeelcha. Yeroo kee harka warra galata hin qabnee jala hin gashiin. Hiriyaa dhumti kee inni akka malee si jaallatu, yeroo ati bira jirtu si kuula. Ati nama beekaadha jedhee si tuula. Yeroo ati biraa deemte nama sitti fakkaate inni bineensa jedhee afaaniin si hamachaa, yaadaan immoo si dheessa. Kun immoo maaliif ta'e yoo jette, namatu hin amanamuun jedhe. Ani dhugaa tokko sitti himu, yoo gurraachoftes, yoo diimattes, yoo iyyoomtes, yoo sooromtes, yoo gabaabbattes, yoo dheerattes, Waaqayyo ati mucaa kootii siin jedha. Viidiyoo kana amma dandeessan copy link, share godhaatii mana kanas follow godhaa.